Magaalaan Sandaafaa bakkee magaalota yeroo dhiyoo sadarkaa guddinaa argachuun itti waamamni isaanii naannoo Oromiyaaf ta'an keessaa ishee tokko. Magaalichatti piroojektoonni misoomaa garaagaraa rakkoo haasaa furan 13 baajata hirmaannaa uummataa fi baajata mootummaa birrii miliyoona 104 fi miliyoona 68 ijaaramaa turan eebbifamuun tajaajilaaf qophaa'aniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkee obbo Alamaayyoo Tonkoluu imala jijjiiramaa magaalonni eegalan itti fufsiisuuf bara kan akka magaalaa Sandaafaa bakkeetti piroojektoonni misoomaa rakkoo haasaa furan 13 baajata hirmaannaa uummataa fi baajata mootummaa birrii miliyoona 104 fi miliyoona 68 ijaaramanii tajaajilaaf dhaqqabuu himuun piroojektoonni kunneen tajaajila irraa barbaadamu akka kennaniif eegumsii fi kunuunsi barbaachisaa ta'e taasifamuu fi akka qabu dhaamaniiru. Bara kana sadarkaa bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetti piroojektoota gosti isaanii 13 ta'e lootiidhaan 20 ol ta'an baajata mootummaa naannoo, baajata mootummaa idilee kan bulchiinsa magaalaa akkasumas kan mana qopheessaa biiroo misooma magaalaatiin immoo kan hoogganamu UIF fayyadamuudhaan walumaa gala hirmaannaa uummataa birrii miliyoona 20 akkasumas walitti hidhamiinsa yuunivarsiitii poolisii federaalaa wajjiniin birrii miliyoona 35 walii gala qarshii miliyoona 468 ta'uun hirmaannaa uummataa akkuma jedhe dabalatee hojjetamaa kan turuu fi jiraattonni magaalichaas kanaan dura dhabamuu bu'uuraalee misooman rakkachaa turu kaasuun gaafiin keenya deebii argachuutti gammanneerraa kanneen eebbifamanii tajaajilaaf dhaqqaban kanneeniifis eegumsaa fi kunuunsa ni taasifnaa jedhan. Akkuma nama ilma dhalchee argatuutitti keessi keenya kan gammadu baay'ee dasnu jedha. Kan duraan ijaan argineetuma dhoqqeedha kaan jennee bira dabarruu koobilistoonitti jijjiiramu manni barumsaa haaraanis akkatti hojjetamu bishaan akkanatti uummataaf ooluuf. Ibsaa irratti illee wanni jiru hoofooyyee arginu kana waa baay'eetu dasnu jedha. Waa baay'eetu keechi keenya hin gammada. Uummanni ofiifis irratti hirmaataa kan mootummaa qofan eeggatu waa baay'ee itti deema. Uummanni Sandaafaa dhugaa bishaan irra taa'ee dheebochaa ture. Bishaan dhabee baay'ee rakkachaa kan ture. Baay'ee tokko baay'ee bishaan qulqulluu argachuu hin dandeenye. Amma deebii arganne jechaadha. Dabarati sabuu mundinoo maal dhagaa yaallabbatti. Uummanni wanti gochuu qabu piroojektoota kana eeguudha. Ani gama koon eegumsaa fi kunuunsa narraa barbaadamu nan taasisa. Akka kootti kanan jedhu rakkoo kaleessa nurra gahe sana yaadannee kan nuuf hojjetame kana eeguu qabna. Itti gaafatamaan damee siyaasaa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa Dr. Biqilaa Urrisaa mootummaan naannoo Oromiyaa guddinaa fi misooma magaalotaaf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiraachuu himaniiru. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo ammaa xiyyeeffannoo olaanaa misooma magaalaa fi babal'inaa fi ammayyummaa magaalaatiif kennaa jira. Bara kana magaalota sadarkaan isaanii ol guddatee magaalaa olaanaa jedhamanii moggaafaman keessaa bulchiinsi magaalaa Sandaafaa bakkee isa tokko waan ta'eef kanas bulchiinsi magaalaa Sandaafaa bakkee kan argate gumaachaan osoo hin ta'in magaalaa guddachaa jiru, magaalaa fooyya'aa jiru, magaalaa tajaajilaan bu'uura misoomaatiin, teeknoolojiidhaan akkasumas kenna tajaajilaatiin fooyya'insa agarsiisee kanas qabatamaan mirkaneesse waan ta'eef baga guddattanii baga sadarkaan keessan ol guddatee ammas guddadhaa siniin jechuun barbaada. Gama biraanis mootummaan naannichaa hojii misooma biyyaa fi naannichaa mirkaneessuuf bara kana piroojektoota garaagaraa 29 ol hojjechaa jiru keessaa 19 fi 912 xumuursisuun eebbisiisee tajaajilaaf dhaqqabsiisu Dr. Biqilaan himaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa uummanni Oromiyaa fi uummanni Itoophiyaa qabsoo yeroo dheeraadhaaf taasiseen bilisummaa fi walqixxummaa erga gonfatee booda kana booda ajandaan keenya ajandaa misoomaati, ajandaa guddinaati, ajandaa iyyummaa keessaa bahanii gara badhaadhinaa deemuuti jechuudhaan piroojektoota 29 ol bara kana hojjechaa turee jira. Piroojektoota kana keessaa piroojektoonni 19 fi 912 bara kana xumuramanii guutuu Oromiyaa keessatti eebbifamaa jiru. Daandiin guddinaa fi misoomaa magaalaan Sandaafaa bakkee amma eegaltee abdii kan isaanitti hore ta'us jiraattonni magaalichaa himaniiru.